Maashallaa maashallaa, Umarii Qarsaa jechuudha. Haala kanaan majlisa mitira 8 dalasiifatee haala gaariidhaan baheefii jira jechuudha. Ittaansee Kadiirillee jechuudha, obboleettii ofii haada waa yaada isin hin qabnee fi karoora isin hin qabneen gammachiise. Hedduu imimmaan boottee irraa gammadeerti. Rabbi sirraa jaalatu sin jedha. Akkasuma immoo ofiifillee aynuneemii hedduu bareedaa ta'e dalasiifateera. Asumaan viidiyoo kana subscribe, like, share godha. Hanga xumuraa ilaalaa, waa hedduurraa argitanii waa hedduurraa hubattanillee waan ta'eef. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee, jaalatamtootaaf kabajamtoota uummata Oromoo jirra jirtu, bakka jirtanitti nagaaf kabajaan keessan biraa jiraatu jecha. Ashama harka fuunee, amantiif kutaan osoo addaan qoodiin kan biyya keessaaf kan biyya laallee hundi keessan bakka jirtanitti nagaaf kabajaan keessan biraa jiraatu isiniin jecha. Hordoftoota kiyya, akkuma isin argitan har'allee meeshaa nama lama qabadhee jira. Meeshaan kun jechuudha, majlisni jalqaba irraas ni mul'isaa jiru kun ka Umariiti jechuudha. Umarii Qarsaa jechaadha. Umar, viidiyoo kan kee kan osoo gad hin dhiisin yeroo dheeraa turee jira, hin beekaa, dhiifama narraa ta'ii na offolchisiin jedha. Majlisni Umarii manatti illee galeefii jira, garuu an viidiyoo isin tursiisee gadhiisee jira. Akkana fakkaataa abbaa 30ti majlisni Umarii jechuudha, mitira 8. Maashaallah, adaraa naan jedhee natti kennatee haala kanaan hojjadhee fi xumureefii jira. Mana isaallee galee mana isaatittuu hanga galeeyyuu bubbulee jira jechuudha. Haala kanaan xumureefii jira, majlisa hedduu bareedu jechuudha. Kararii kanaan filatee fedha keetiin kan inni naan jedhe makaddaa fi beeftiraasii kana qofa jechuudha. Fedha keetiin na hojjedhu kan inni naan jedhe makaddaadha. Bichaadha jechuudha. Makaddaa qofa fedha keetiin na hojjedhu naan jedhe, kan itti hirkatan kana jechuudha. Achi booda kuuwwan guutuun isaa kararii ta'ee waa hunda isatu filatee filannoo isaatiin fedha isaatiin akkana hojjedheefii jira. Namoonni tokko tokko calanqisaan kun irraa badaa namoonni jedhan nama hedduu jira. Calanqisaan kun irraa hin badu. Sababni inni hin banneef original waan ta'eef irraa hin badu jechuudha. Ani yeroo baay'ee yoo argitanii algaa magarrajaa mastaawotii bira jiru san mastaawotii irratti galu jechaadha. Maskootii jechuudha. Kan maskootii algaa bira jirtuun jiraame isa san fayyadame. Miiceellee jira, akkasumatti irraa hin bahu jechuudha. Waan baay'ee jaaladhe natti toleef jecha isa san fayyadame jechuudha. Walumaa galatti majlisni kun abbaa 30ti, hedduu bareedaadha jechuudha. Akkuma isin argitan kana umaa isinitti himu. Umar, adaraa kan kee haala kanaan si bahe jedhee yaada, atillee argaa jirta, kinooti meeshaan kan kee haala kanaan si hojjetamee si xumuramee jira jechuudha. Maashaallah, irraa gammadii, rabbi nagaanatti si haa galchu siin jedha. Yeroo dhiyootti galaara jetteerta. Akkana fakkaataa walumaa galatti, maashaallah, warroonni dhiiraallee jechuudha. Wanta dubartiin amaanaa san sirritti hin baane isinitti fakkaachuu mala. Inni ammoo adaraa narra dhiise jechuudha. Wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf homaallee namallee nallee hin caqaaca'ine, durallee haasaallee natti hin guddisne, haala kanaan hojjetamee baheefi jira siin jedha. Inni biraallee meeshaan lammaffaan ka Kadiiriiti jedha. Kadiirii haadha abbaati meeshaan lama hojjechiise jechuudha. Meeshaan Umarii akkana fakkaata, maashaallaadha. Ka Kadiirillee isinitti mul'isa. Haala jiru kanaan akkanatti jechuudha. Maashaallaa, bareechisee hojjetee jira. Meeshaa Umarii kana jarri nama wajjin haasofte nama lama. Jamaalii tokko obboleessi isaatii, inni immoo Itoophiyaa jira jechuudha. Umarii fi Jamaalii jarra obboleeyyanii maqaa jalaa keessaa yoo wal jala dogongoreef ifa manarraa taasisaniin jedha. Umarii obboleeyyan isin lachuu tokkuma. Itti ka Kadiiriiti. Meeshaan Kadiirii akkana fakkaata. Lama dalaysiise jechuudha. Lama dalaysiisee tokko ammoo iyyuu obboleettii ofiitii fi akka kennaa yookaan akka giftiitti obboleettii ofiitii qopheesse isiniin jedha. Isa kana mitirri takkattiin birri 9200 san jechuudha. Haala kanaan maashaallaa ajaa'iba godhee haala kanaan dalageefi jira jechuudha. Kadiir obboleettii ofii surprise godhuudhaa fi tokko ofii dalaysiifatee nuneemi kan ammoo obboleettii ofiitiif dalaysiisee. Maashaallaa, rabbi sirraa jaalatu sin jedha Kadiirii, isiilleen surprise taatee gammaddeerti hedduu. Haala kanaan xumurameefi jira isiniin jedha, hedduu bareeda jechuudha. Kan inni adaraa ansi bira hin jiru, rabbi si bira jira, haala gaariidhaan naa xumuri jedhee haala inni ittiin eege olitti jechuudha xumureefi jira jechuudha. Meeshaan isaa akkana fakkaata. Obboleettiin isaallee hedduu jaalattee hedduu irraa gammaddeerti jechuudha. Ani waan ciisee jiruu fi viidiyoo dura warra biratti illee dhaqnee warratti illee kenninu isin waraabaa turre, amma ammoo akkasitti hin mijatu. Inni laakaa itti tarakkabaa, namni isa waraabu hin jiru. Dura nama lamaan deemnee inni na waraabaa, ana ammoo tarakkabaa fi yeroo sanillee maatiillee hin waraabnaa, mana warraa geessinillee isiniif waraabnaa. Amma garuu akkasitti nu mijataa hin jiru. Inshaallah anillee amma lafaa ka'uu gahee jira. Akka isin goggaatanii qophooftanii eegdanillee. Hin beekaa, abdii guddaa qaba. Zulaa, dafii lafaa ka'i, meeshaa keenya ofumaa keetii akka duraatti ittiin hojjedhu jettanii amaanaan keessan akkuma duraa sanitti isinii eeggame jechuudha. Akkasuma isinii bahaa jira. Majlis akkana bareedu kanallee obboleettii ofii surprise godhee haala bareedaadhaan, haala gammachuutiin fudhattee jirti, irraa qeebalteerti. Tasumaa hin yaadanne isiin, waan isiin hin yaadanne isiin firaashii bitadha jettee isaan mari'attee, inni ammoo osoo isiin hin beekini akkana surprise godhe jechuudha. Majlisa wayii dalasiiseera jennaaniin, ishii firaashiillee anaallee na haa bittu, naa gaafadhuu, birriitti ergadha isiin jetteen. Isiin Itoophiyaa keessa jirti jechuudha. Isiin jennaaniin qalbii isii gammachiisuudhaaf jecha osoo itti hin himin hojjechiiseef jechuudha. Maashaallaa, akkuma isin argitan kanatti hedduu gammaddeerra, wallaahi hedduu gammaddee, hedduu jaalattee jirti. Rabbi sirraa haa jaalatu sin jedha, yaada muraada kee Rabbi si haa guutu, gammachuun obboleettii keetii gammachuu keetii. Rabbi riskii sitti haa bal'isu. Gammachuu irraa waanuma dubbattu wallaaltee hedduu ulfaata. Akkasii warroonni maatii keessaa rahiima keessan gammachiistan, isinillee Rabbi sanumaa walitti isin gammachiisa isinin jedha. Isilleen obboleessa ofii ka'ee olitti argattee irraa gammaddee, maal akka dubbattuu fi maal akka isin jettu wallaalte. Keessattuu wanta qalbii namaa sun jechuudha, yaadee qalbii namaa san keessa jiru yeroo goonee fi wanni akkas nama gammachiisu hin jiru jechuudha. Akkasuma ofiillee haala kanaan hojjetatee jira jechuudha. Akkuma isin argitan kana aynuneemii kana jechuudha, haala kanaan dalasiifatee baafatee jira jechuudha. Maashaallah, Rabbi sirraa jaalatu, kana gaasii haa ta'u, Rabbi nagaan itti haa galchuu isiniin jedha. Haala kanaan dalasiifatee xumuratee jira jechuudha. Makaddaan isaallee kinoo kan jalaa kana fakkaata. Daarii bakka inni amma harkaan tuqe kana asii boota kanaa fi ammallee bootaan biraa garana jira, achi biratti waan biraattu gala jechuudha. Xarzii lamaan san biratti wanta galuuf jira jechuudha. Bondidiin isaa akkana fakkaata, akka gubbarraa jalli isaa ayinunee midhaa isinillee hin beektanii. Kinoo caafii amma inni tuqe kanaa fi caafii duratti san biratti jechuudha, caafii kanneen lamaan biratti wanta galutu jira jechuudha. Kan akka waa irra kaa'atanii san argitanii, isatuyyuu gala jechuudha. Maashaallah, haala gaariidhaan dalagamee, inni ayinuneemii fi mideffi wal keessa dalagamee, xarziin sun lamaan achi bira galaa, hedduu bareeda jechuudha. Haala kanan hojjanneef jirra. Inni kun meetiriin takkattiin birrii 18,500 akkana fakkaata. Meeshaan kan kee Kadiir, akka irraa gammaddu abdii guddaa sirraa qaba.